Achana policy Oromia kan ta'e Constable Galataa Tasfaa'ee gara waltajjiitti dhufe walaloo kan isiniif dhiyeessu ta'a ammas nu waliin tura ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna kallattiimaan gara sanatti dabarra. Silaa nagaatu dursa akkam jirtu naguma biyya hundaan badhaate Baalee jechuun asuma baga nagaa taatanii sichis nuuf ta'a nagaa akka hodaa bal'adhaa addunyaarra dagaagaa biyya gaarreewwan hedduu fi kan dacheen ishii bal'aa akka Afrikaatti kan qixan qabne hangarraa danuu tarreessa seenaan imeen hin fixuuf malee kumaatamarra caalu gootonni warra Baalee dachee Oromoo gubbaa jabaa siidaa dhaabsise goota eeboo waraanee xaaliyaanii kaachise wanta baay'ee kaasuudhaaf waa'ee seenaa keessanii yeroo kootu nan ga'u Baalee baga nagaan geessanii warra hundaan qaroome kan misoomaan fagaate kan ormitti baqatu bara hongeen ammaate Afrikaanonni marti ni beeku warri adii akkam jirturee Baalee biyya qamadii qote bulaan isaanii jajjaboo akka sibiilaa dachee marayyuu qabdanii gaarreen ta'us diriiraa biyya keessa kan jirtan yookiinis biyya alaa kottaati carraa kanaan Baalee wajjin wal balaa Baalee egaa seenaan galaana irraan dubbadha malee meemme aamilee keessan jirtuure warri Baalee silaamee yaa jarana sabni Oromoo silumaa addunyaa guutuu dhaale walii keenya gidduudha tokkummaan dhibe malee mee carraan argadhe kana wanta xiqqoon sin gorsa na of kolshaa lammii koo yeroo xiqqoo naaf obsa maaltu gargar nu diige eenyu gargar nu baasee dhugaan maaliif xiqqaatee somni miijana kaasee silaanu miliyoona akka galaana yaa'u sammuuniif garaan keenya maalumaaf tokkon ta'u utuunu waliif galle albeen ormaanu nyaatu kan tokkummaa keenya fixe qilleensa summii baatu maali qilleensi summii baatu keessoon isaa bineensa yeeyyii hoolaa fakkaatu namni argee beeku jira qilleensa summii baatu isaan kun of dhoksaniitu harka dhiigaatiin nyaatu kan nagaa keenya saame qilleensa summii baatu isa in ijaaramin ijaaramee dhageenya nama lubbuudhaan jiruuf in du'ee gaddateenya mataaf miilli wal makee nurkaa bade akkisaa sobni dhugaarraa fagoo kun eessumaa laamaddisa qilleensa summii baatu hololli hundeen qabne qilleensarra faca'ee dhugaadha jedhee amanee lammiin tokko adda ba'ee miidiyaan biyyoolessaa of jaallataadhaan guutee kanaaf tokkummaan sabaa dhabame achi buute kana qaaf dubbaturra abbaa dharaa baay'ate ilmatu loluuf kaata abbaasaaf eeboo baate ilaamee yalammii koo kanas siin jedhu adaraa nama dhugaaf dhaabbateef adda baasiyaa dhagaraa mee kottu yaqomoo qosin qorfadha waan xiqqaa dhugaan waan dhufee darbuun akka hin buuneef sirkaa harka hamminaal fuutee hundee sobaa hin dabsini xiqqaaf guddaa keessatti wanta sobaa hin labsini baay'ee beekamaa taatu yookaan hiyyeessa dhabaa adda baasi karaa kee hunduu galgala qaba fooniin lubbuu wal qoodeef dhugaan hin ta'u yaraa miidiyaadhaan duroomuuf hin micciirin adaraa dhageessaa yuutuuberaa atinni gaazexeessaa fakkeessanii dubbachuu baasi sammuu kee keessa teekinooloojii keetiin labsi wiirtuu jaalalaa wanta dhugaa maxxansii dhalootaaf kaa'i galaa qilleensa summii baatu ajjeesi cabsi jettee yoo dubbattu waan hamaa mee lubbuu baasuu keessa bu'aa akkamiitu argama
dantaa dhuunfaa keef jettee hin miidhin lubbuu deegaa abbaa firdii of hin godhin haqa rabbitu beeka. Maaliif nagaan labsitu afaan du'a labsituun? Maaliif deegaan tumsine harka siidaa cabsituun? Ololaan maalolaas ta dhiiga obboleessa keeti? Maaf namarra siif caale bu'aa warqeetiif meeti? Obboleessa ko, obboleettii ko, silaa'oo hanga jiraattuun beektu turuu kee lafa gubbaa obboloota gidduutti maaliif facaaste jibbaa? Aduun irra mul'attu wanta jabaa fakkaatte gaaf tokko darbuuf jirti dukkanaaf harka laatte. Amma haadhoo keetattu abbaa kaayyoo waa hedduu teekinooloojii keetiin dhugaa bakka ittiin eegdu miidiyaa sobaan kuultee amma dhaloota saamtu hiyyeessa cina kee jiru maaliif xiqqoon tilmaamtu? Carraa arraa argatteen ijaari hundee biyyaa haqa micciirteen nyaatiin guyyaa tokko sittiyyaa. Yaa isa abbaa aangoo kan teessoon kee ol fagoo dhaamsa xiqqoon siif qaba dhaggeeffadhu gara koo qilleensa summii baatu. Ogeessa jabaa taatee gamoo danuu qabaattus qabeenyi kee baay'atee ji'aan doolaara nyaattus mooraan kee konkolaataa yoo guutes akka saawwa dureessa addunyaa taatus kan homaa hin qabne qaawwaa nyaanni keef dhugaatiin kee ta'uu baatus lookaalii eessaan akka milkoofte dhaabbadhuuti of laali. Ilma namaa dhokattee yoo saamtu dafqayyeessaa iji argu ni jira beekiifaaf dukkana keessa. Feesbuukii kee banattee yuutuubiidhaan waasaappii maaliif qilleensa faalta summiin adaraa rabbii? Oduu ka'umsa hin qabne lafumaa fuutee kaattee hiyyeessa qabuu bulaatii garaa guuttattee nyaattee foon kee gammachiisuudhaaf hin hojjetin waa namaa waajjira haqaa jaarii cimsi tokkummaa namaa ola deemtu duuba kee hin barsiisin waan jallaa na dhageesse abbaa aangoo kanatti walii gallaa. Karaan kee sirrii taanaan galmicha ga'uuf cimsi amman beekun sitti meeciniin nadhuu liqimsi. Ilaamee ya saba koo hundaaf harkan baasinaa miidiyaadhuma hunda waan dhugaatti yaadina. Bu'aa mataasaaf jedhee jira kan nagaa jibbu mataa simbira kaayee duubaa lagaaf sirbu. Jabaadhaa wal jabeessaa tokkummaaf mana dhaabaa sobduu konkolaachisuuf rabbiyyuu guyyaa qaba. Galma kaayyoo ga'uudhaaf baawii habaatnu amma lubbuun jirrutti wanta gaarii hayaannu. Amanamaa ataanu goota biyyi habdatu osoo mana nuun seenin qilleensa summii baatu. Jaalala walii galtee tokkummaa haa qabaannu jiraachuuf bara dheeraa ayyaana gaarii walaloo koo fixeera galatooma. Ayyaana waggaa ayyaantoota baga geessanii